السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسمع حركفوني ورئمتاورا أكم نغا جرتني فيا كيسني بك جراتني سنجا daawwattoota fi hordoftoota kiyyaa akkam nagaa qabdanii bakkuma jirtanitti jaalalti tiyyatan onnarraa buqqaate isin bira haa geessuun seenjaa har'a maal qabattee dhuftee jechuun keessaniin oolu viidiyoo biraatii walitti chaanee jirra. Har'a waan hin qabadhe isinii dhufe hoomaa hojii guddoo hin ta'in hojii xiqqooti. Maal godhuu deemtattan har'a hunduumii godhuu deema. Hunduumii akkamitti gootaa? Hunduumii akkamitti nu barsiiftaa? Jechuun keessan illee hin oolamu. Hunduumii namni baay'een akkanuma bishaaniin naqeetuma akkanuma nyaata. Yeroo akkana bishaaniin naqxanii nyaattan viitaamina isin qabdanuu isin keessaa fudhatti. Hunduumii jechuun viitaamina isin qabdan isin keessaa fudhatti. Hunduumii tana yoo isii gootan dura shunkurtii cirattanii yeroo shunkurtii cirattan tokkoffaarra distii baafattanii lammaffaarra shunkurtii cirattanii warra shunkurtii kana xixiqqeessanii jirattan boodaan maal gootan distiin naqattan. Walii galteetiin abdii qaba. Seeta hasii irraatti naqina. Hasii badaadha. Seeta noormaalii kan nyaataan goratan xiqqoo biraatti guddiftan itti gorattan. Maaliif jennaan akka baastaatti gurra jirta waan ta'eef. Maal gootan isii shunkurtii amma booda jala fidachaa jirra. Yeroo jala nu fidame akkanatti goonee shunkurtiitti naqna. Harka tokkommaaf uffaasa keetti tokkommaaf dhiiftaa jechuun keessan oolu harki san na murameeti na dhukkuba. Sanumaaf malee waan biraatiif miti. Amma shunkurtiitti naqannee jirra. Yeroo shunkurtiitti naqne maal goona? Haturaa san xiqqoo seenee xiqqaate hullee san nusasii itti naqne biraatti nutti himmeessin seeta. Garuu saniin seedhaam seetaa isii wajjin deemu san itti firane seena. Lammaffaan maal ittaan jettan maajuun tamaatii yookaan sarsaa namni hin beekne hin jiru isa fitattan achiin booda maal fitattan bahaaraata fitattanii haayyattanii gaa'isa godhattanii amma shunkurtiin xiqqoo isinii shiilamtu isa babaaftanii isin. Asii magaa shunkurtiin xiqqoo shiilamuu qabdu waan ta'eef keessa babaasuu qabdan. Amma isiin shunkurtii isinii shiilamtu maal gootan? Hasii fi timaatim, xiyaara, shunkurtii qaccee dhiqattanii fitattanii salaxaa ciruu deemna gaama. Salaxaa ciruu dhukkirraa kaasu jirra gaama. Walumaan cirraa. Maaliif jennaan dirqama keenya waan ta'eef. Amma shunkurtiin nu shiilamtuun tulleen salaxaa jiranii qopheeffanna ga'a. Warreen viidiyoo kana ilaaltan irraa barachuu qabdan akka hunduumii bishaaniin naqxaniituma ififattanii gisee mana arabaa keessatti dadhabdan takka mana namaa biraa keessatti dadhabdan shamarran keenya kan biyya namaa keessa jiru yeroo dadhabdan akka nama bishaaniin naqattanii hin nyaatina maaliif viitaamina isin qabdanuu isinirraa fixxu hunduumii waan ta'eef. Maajuun tamaatii timaatim xiqqootti goone keessa babaafne achii booda bahaaraa xiqqoo gartanii jirtan bahaaraa san xiqqoo sanatti naqnee naqannee jirra keessa babaafachaa jirra. Wallaahi nu dhaabbachuu dide bishaan fidannee itti naqachaa jirra. Amma bishaan sanii bichee keessa babaafanne
Indoomii gaa'isa godhanii eegganna waan ta'eef amma bishaan nu danfanii jiran ishiillee jechuudha akkana gara nama baasxaa ishiirra takka hoo idaama godhu jirutti itti firaasheessanii timaantimii jiraatillee shunkurtii wajjiniin akkasi bahaarataa wajjin akka nama baasxaa ishiirratti yoo sheeltan malee akka kaan namatti hin toltu. Amma akkana keessaa oofannee jira gartanii jirtu yoo feetan cabsitanii keessa kaayyattan yoo feetanillee akkasuma keessa kaayyattanii namni akka tokkotti hin jaalatu waan ta'eef san mirga namaati. Seenii ani isiniin jiru kunoo seeta kana barraa itti inni da'inaa noormaalii seetaa qulqulluu nyaataa xiqqootti horadha rakkoo hin qabu. Gartanii jirta laala akkuma baastaati bilchaachaa jirti. Akkuma baastaati ishillee bilchaachaa jirti. Achi booda maal goona karaa salataa keenyaa deebine salataa keenya wal faana fixanna ga'a. As jirannee jirra. Shunkurtii galchee jirachaa jirra. Basala aktariin hin beeyin jiru. Sanillee baay'ee bareedduudha. Salataa wajjin namni hin jaalanne namni jaalatutti bareedduudha. Ajaa'ibaa namatti tolti. Yeroo itti jira. Siibixummaan nafne maaltu nuufee kiyaaraa fi timaantimiin nuufee jira. Isaanillee cirannee jira. Amma gaafa hunda cirree waajjirratti binnee jira. Timaantiin hunda isaa cirannee salataa keenya gaa'isa godhanii jirra. Gara hundummii deebina. Waan takka takka firaa karaarraa meesine akkasii hundummii deebine soogiddatii itti naqne barbaree illee itti naqne isii laayina. Basillaayinee hin jirra. Amma kunoo gatii deebinee jirra. Kunoo gaa'isa goonee jirra. Salataan kunooti. Hundumii illee kunoo akkuma baastaatitti bishaan kunooti. Ispiraayitiin kunooti. Yookaan barandaan kunooti. Gaa'isa goonee jirra. Maaltu nuuf gana walumaan nyaanna gaa maaliif isaan kana bilaa fi waliin jannaati shifaas ni haa godhu. Viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaataa hundumii hojjennee jirra. Isinillee akka irraa barattanii ilaaltan takka habii kulleen ni beeka kan hin beeknellee irraa baratee akka kana jarribee laalee miinni toltii hin toltu komantii jalatti warreen laaltan naa barreessaa hin jecha waan na faana toltaniif viidiyoo tiyya galatoomaa warreen mana kanaaf maatii hin ta'in maatii godhaa warri maatii taatan galatoomaa isiniin jaa waan sagantaa teenya dhumasii na faana toltaniif hedduu naa galatoomaa jajjabaadhaa laayik sheer godhuu hin dagatinaa hanga viidiyoo biraatiin walitti chaanuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa chaw chaw isiniin jaagaa maal chaw chaw kanaan booda egaa walumaan nyaanna bismillaa inni tuma wajjin goona gaa areeraani kana fakkaata assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.